attam jirtu daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isinii wajjin haa ta'u kun televizyiinii mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isinii dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha kan isinii dhiyeessus Isaayyaas Hordofaadha hamma dhumaatti akka nu wajjin turtan isin affeerra. Egaan daawwattoota keenyaa hayyuun keenyaarraa Dr. Caaltuu Dheeressaadha. Dr. Caaltuun waamicha keenya kabajdee as istuudiyoo keenyatti waan argamteef maqaa keessanii fi maqaa televizyiinii mo'aatiin baay'een ishee galateeffadha. Waaqayyo si eebbisu baga nagaan nu dhufteen jedha. Anis baga nagaan na eeddaniin jedha. Galatami. Egaa Dr. Haasaa keenyaa jalqabuudhaaf mee jalqaba duraa marii keenya jalqabuudhaaf eessatti dhalatte eessatti guddatte eessatti baratte kan jedhu kana daawwattoota keenyatti of beeksisi. Galatooma ani kan hin dhaladhe naannoo Dambidolloo Alakuu Abboo kan jedhamtu magaalaa amma magaalaa taateetti yeroo aanaa yookiin waradaa jedhamti lafin itti guddadhe immoo Bottooso Hawuuf Galaan kan jedhamu innis aanaa gara biraati. Achitti guddadhe amma umriin koo barumsaaf ga'utti achiin ture jechuudha. Eessa isaadha kan baratte? Egaa akka nama isiniin jedhe Bottooso lafa jedhamu kanatti waldaatu ture waldaa Pireesbiteerii Beetel waldoota qabdi. Church School kan jedhaman yeroo sana waldootiin hunduu mana barumsaa kutaa sadii tama kutaa lamaatti banatti iddoo sanatti abbaan koo fidala barsiisu turani. Yeroo hamma kutaa lamaattiin achumatti baradhe. Chiimoo gara Dambidolloitti dhufe. Biraan Yesuus lafa jedhamutti kutaa sadii ka'ee baradhe. Biraan Yesuus immoo yeroon kutaa saddeet fixu gara Health Assistant School kan American Mission jedhamu tokkotti waa'ee fayyaa baradhe. Gargaaraa fayyaa? Gargaaraa fayyaa. Meeqa booddeedha? Gartuu fayyaa kutaa saddeet booddee. Kutaa saddeet irratti? Heeyyee. Isaa waggaa lamaan tokko ergan hojjedhee booddee bara 67 akka Itoophiyaatti egaa. Amerikaanonni haba'anii wanta jedhame irratti imperiyaalizimii waan jedhamu yeroo sana nabaarra turre. Bara dargi. Isaanii gaafa gadhiisuun isaanii dirqama ta'u ani hospitaalicha keessa turuun barbaanne maaliifi akkaataan itti ka'umsi imperiyaalizimii jennee kaanee hospitaala burjaa jessinee. Hospitaalicha fuunee ofii keenya akka feene goone suni natti mul'ata ture waan isaa wallaalee achumatti dhiisee nanii high schoolitti kan deebi'ee Bees lafa jedhamu Betel Evangelical Secondary School lafa jedhamu achitti amma kutaa 11 baradheeni 11 maatirikii fudhadhee. Danda'ama ture yeroo sana. Yeroo sana danda'ama mootummaan si eeyyameera ijoollee sadarkaa keessa ba'an. Mani tamaarii dhiphina lafa barattoota waan jiruuf 11 warra raankii keessa 10 gadi warra ba'anii fudhachiisaa jedhame. Egaa 11 fudhadhe maatirikii darbeen akka Itoophiyaa lakkoofsa Itoophiyaatti 70 4 Kiiloo yuunivarsiitii gale pirii meedisanii waggaa tokko baradheen rakkinni maatii egaa cimnaan. Isaa wasiirroo godhee immoo ba'ee deebi'een gara hojiitti immoo deebi'ee obbolaa barsiisuu maatii qabachuu waan akkasiitiif jedheen gara kutee. Digirii jalqabaa ergaa fudhatee booda. Digirii jalqabaa hin furanne. First year pirii meedisanii fixee dhumanii dhiisee xeenaa raddaatii yookiis immoo gargaartuu fayyaa waan hin ta'eef gara sinoodosii giddugaleessa naqamteetti. Hojiin jira naan jennaan achi dhaqee baakkoo irratti na qaxaranii achi gara waggaa 3 hojjedhee isa booddee
naqabteen debi e jijirame naqabteen raba enture gaagara wagga kuda afri enture. Mana wala ansa fayya naqabteti. Kani makani Yesus klinika dubartoota ulfati fi daa'imman wagga shani gadi. Qabu achiin wagga dheera hojjedhega. Isa booddeedhani barumsa kottaanummootti fufuudhaaf biyyuma alaattiin deddeebi'ee baradhe. Sana booda hojiirraa gara barumsaatti irra deebitu faristiirii irraa yookiin ammoo itti fufte jechuudha. Amma digirii jalqabaatti. Digirii advaansii dippiloomaa jedhu warri westii kuni. Advaansii dippiloomaa mattiin Kanadaa irraa baradhe. Gara biyya Kanaadaa deemtee? Biyya Kanaadaa deemeeni achitti advaansii dippiloomaa isaa hojjedhe. Achi immoo deebi'een dhufe galee takka waggaa murtaa'e immoo hojjedheetiin maastarsiidhaaf immoo biyya Ingiliziin deeme. Isa fixee yemmuu deebi'ee dhufu achis ammas advaansii dippiloomaa jedhanii masii fudhatu. Maaliif dandeettii keenya beekan Ingiliffaan danda'anii maastarsii jennee fudhannee digirii jennee fudhannee yoo kufanii isa jedhu qabu. Achi yeroon ji'a jaha baradheedhu congratulation you can do your master's degree isa jedhunnaa dhufe. Master's degree koo bara 96 jalqabeeni 98 akka kan faranjitti jechuudha. Fixee deebi'ee yeroon sertifikeetii yeroodhaaf jedhamu naa kennaniin dhufe. Maali noo dippiloomaadhaaf si ergine atoo master's hojjette jedhanii. Bakka gara waggaa almost ji'a afur hojii malee hin taa'e. Anoosuma dippiloomaadhaaf kaffaltannaa kaffalaa maaloo jedhee kadhadheetiin hojiitti deebi'e. Giraajuweeshaniidhaaf na waame Manchester Yuunivarsitiin. Biyya Ingilizii? Biyya Ingiliziitti. Asiluma riitarni tikeetii namni ta'e. Biti malee naan jettee faranjii wayii na dirqisiiftee naan hin bite ofuma waan bite rakasa jettee na bichisiisti. Garuu waan gaariidhaaf ta'e silmawuu wannoo na jedheera dubbichi na gaddisiiseera. Lafa isaanitti na ramadanii immoo namichi taayitaarra jiru xeena dhaabee alaa fi ta'eedhanii na ergan. Ganuu yeroon qabu sitti as rakkabuudhaaf sitti hin qophoofne naan jedha. Torban sadiin eeggesammoo. Kana booddee. Itti gaafatama koo abaluun bakka buufadheeraa hidheen deeme. Achumaaniin PhD koo silumayyuu CV koo ergeera iddoo ta'etti. Finlaanditti bakka haqeenii amajjiitti naqee nojuun. Waxabajjiitti. Isa amma fulbaanaatti achi hojjedheen. Manchester nama barbaada hojiidhaaf. Garuu barumsa hin barbaada waan ta'eefiin Finlaanditti immoo PhD koo deeme 98 fulbaanatti gara walakkeessaan deeme. Achi bara 2003 fixee ba'ee egaa. Finlaandiirraa. PhD koo fixee ammas garaan kutannee waldaa makuun deebisee immoo gaafadhe. Sinoodosiin irraa dhufe gaafannaan calluma naan jedhan. Waajjira isaa olaanaa asiis gaafannaan calluma naan jedhan. Achi warri Finlaand gannati Itoophiyaa beeta kiristiyaanii addanaatti wajjin kan hojjetanii na gaafatanii dhattee gannati pirogiraamii HIV pirogiraamii kaantirii nuuban taa jedhanii achumatti na qaxaranii dhufeen asii qirqoos kanarraa biiroon isaanii achumatti dhufee qaxarame ji'a afur ergan hojjedhee. Ergan dhufee ji'a afur hojjedhee immoo Lutheran World Federation beeksisa baasee country programmii HIV prevention irratti dhufeen yaalii godhee nan darbee gaafiif deebii maduwwaa ture. Egaa achi gara waggaa 7 walakkaan hojjedhe. Isa booddee immoo yeroon isaa yeroo ga'u immoo rizaayin godhee waan dhiise. Konsaltansii wayii namoota hojii gurguddaa hojjetanii wajjiniin immoo hojjechuu jalqabeen
seminari das persisan tu rechiti jule ada najiran kana kangan kanem beko. Seminari reti mal persisan tu. Women empowerment reti persisan tu re. Faya reti si HIV preventionis. One of that reti na persisan tu rega. Baik saya garida doktor. Baik saya garida. Me way umat ibu sentet nanfa. Garu hati mana baru misalnya rotor te sadar kacil kawati kasi amma degree doktor umma yang PhD di fakulti ti beratok kami turut hati kedua leh samo walanana mo alif derga gota Kenya mutanon ayota murtesa da enggargara ani beratu kayot jollo mama kae dubartin kanangotu sanangotu dubartini barumsa kasin dende su barumsa kasimale sajaran takka samuko kesan fu kunso banjet kanafi yeron tuma tokofa ba umbarbad kutaja atanerume by the way kutaja fiten torofa terume biya yoro torte chuda damdo ene na yeroni wagga lama bodde mucada ye mucawa wagga to kuma na tri serum barum sa tri bu berarti to kufaran mana barum sa teru me de bi udaf kelem kesa ha mijru wori durna be kuna du kafe gane na ilalu daf kuno ufteti ko ta lala wori jada mun kesan ture yeron de isuma yu mona talan fatu ina anje aha fanan kesa ada cura yeron tetti ka yeron ten nan na tala fatu kabdi aha ka na no sanati aka adati tala mo ne sanga fatti ne rume du wanka wale ngavu aha ani mchaga reti banko si ko tebuleti jimata ka yamma dafnoti wangela lallabu ilande mani gafa kane mon kotatu male jaso resas miti garu yeronsa yeroce mata uyu an kayo gudan qaba wanta yefi enni ira male kunu dubartin no jettu nda ku malu anje aron no abba koti abanko swaye na mo beka da na mo ngelati si obulesi ko ni natane alate dira abaye gazu jannan adara sera mucang ko angga facal tu dah. Seri tak ada orang muti. Maka ilmati wamum. Exactly. Na mucang ko angga facal tu dah. Abba facal tu nanya dah. Obeng ko. Abang ko suan aku sekarang ani. Wanggilas kelakar nu bersisu. Karena fi kesiku main ni beli semua mah. Gadaan tu mah tak kat mau racun jalan tu. Dua tinsa nanggo tu kanango tu ni ada mumbo soba kata yeroon kutaa tokko ka'ee fidela baradhu warra dhiiraa hundumaanan caala. Gaachuma lafa dhiitu mana barumsaa baadiyyaa kana beettu. Ergumani waggaa kudha lama ta'een naqaa dambidulloo dhufe jechuudha. Mana namaatti galeen kutaa sadii baradhe, afur baradhe, shaniif ja'aa adaariin argadhe. Adaarii kana sababin ranki ke sababu tokko faba ufi faranjin mis makriri am tu tokko na barbacha ufte la hanjerutti yero ne ru mes kan na barbacha ufe se da mucan kun ni cimtu da barsi sa ette na mana barum saati tokko faba wa unna rajira anje da ro ndama yero na ni na tamma te ro shana faba ba ba yen gadda na ya da da kuta thorba jirinyi na tichime shana fakam baywe ka kanaj sagal kudan kuda tokko tokko famba una wala ma umurid an kan klasi sana rachal tokko buta samma galata ira ma amma asjira gara baklo beti kana manisa inni si fiziksi kana kemistri kana bayo jeta sabran na ko ani ko akono jedde dosa acuma masabiya ke sanka de ojinna qammo after school manaad amanaati mana barum saati barattu weekend dina no jet bara dargimo aisemaati filatamun nauma tinno totocho ufilu
pressure yang masa nak kita darbe tu ko fa bau ayat ni ko orang doa. Si filani ro garu walda du bertota. Walda du bertota. Tiada filani itu yuid amira. Malir. Ya rome isom bade isom la fani tak kebeti na anjalani. Ani mo biro wara siasa kana ya rona kungkap. Eronka uga namfiga manakof namfiga hawasuma wan raega ga illina raega frina raega la fijru ko jira sana undu madande e biro siasa la yeron nakun kabwane garu dirkamu wana filani ega gafa futta san nu funat futta e nani dame hammam Bultim kul alam kasih amne dua ratus tu mah nafkata ni wajin, garu wasit anim bayar, bama nangku wasinata eh, kisah barisune cut, gak kena, wa eni ra berata atom netim barum sakiti sajalu, undu masaan argat dah, sajalu ya ada male kisah wat amna negang kawan. Kau ni lugar mati, derka gota ke nyaf, kamarum sarajaran if, kamarum segitu tu kota if, jreni ke, kamarum segitu dah kena, kamarum sahannya aban, rakun mati itu majuru, berat teti karena rumah gua tu macam, ugat aku riste karena orang sahut dewi, sebab rumah kesa dah berat teti karena, kau ni derka gota, dua bertota, ni pakainya gudah lah. Dubartin iraga dia kantane kabat amaran agar sistemta dugaan mati bayar garida gara-gara untuk turun fu euro baru masa kesa ulana PhD ebifam tu malin ebifam tu PhD inko ani HIV rati bayar nujat aturai fayarat nujat awantai efi harmoni fi mucoli wajah seni geri rata bayan ujite harmoni nufan kuni umuri insani gaya tunggai infakan erumani macam abatan itu fanida HIV kuni mo wara gana umuri insani tumbil cahdi neruman kana HIV bay i rata mulata erosana Iga yerofud ani ergani yuji atau koma lendebi u yerola lu miliki tisama latonsa HIV duma mucani mucarat tuar kita sekarang tu baka bayi naga disisa ronduma barum sangkin nar motid afisi derga gota afisi shamaranin argu afisi akatat ofik gatani ega walda ke sanjira waldani Akatat itisa HIV bersisa itu malay itisisa barun semua ofi genoda akatat jirinya ofi egatani malay akabiya manya maya teknologi tifaya damani ofi gacun toko waldangka number sis tu jadu kamera mo Abang nyar umtih nuk amnu ekonomikali, namun ni aji sana rajrani, itu sahkan aku ambar baca sundan dah ane. Betatani. Barasan korici. Korici senufne. Injurut ni. Amasya na yarti amkuni senufne barasana. Hiuma ujini rawolk awatu, HIV ni, holka hiuma ke sattikan ni dagagu. Hiumni nifi, HIV bayi ulfakata. Duwarti nifi hiumni mu amma walitir atada. Duwartuman, namni matasa indendenye, namni murtosa murtefacun indendenye. Malak anis murtosas humna malak a humna murtokenno. Duwarti ingkabdu. Nikuni mu Iddo akak gergoni holka sere tinggal timitire, akak semua tu HIV kanan buat jinin bayi ulfakata. Isa kanan ga kanan ni bayi internet ature, sawa kanan TV derga goni fshamarani, you know, ama humanist no tinno lufteti, wanta TV,
HIV prevention or ittisa saya mu barsiinu namni tokko namuma tokko wajjin hajiraatu isa jedhudha. Amma dargaggoonni maalitti shamarran maalitti ku ganaa waggaa 14-15 yeroo ta'anii tokkoof tokko ittaniittu miti reenu hin jedhu. Rakkina hawaasummaadhaan walitti hidhateedha. Ittisni isaas hawaasaa wajjin hojjetame malee hin ta'u. Kanaaf waa'ee HIV amma yoo namni ka'ee AIDS-dhaan du'e isa baraatiin du'eedha malee. Maqaa AIDS namni hin dhahu. Maaliin inni baraa'ee dhiyeen namoota fa'aa yeroo baay'ee. Maanni maqaan qabu waan inni dhukkubi baraan jedha. Kubi baraa dur ijoollee taane qaalluutu dhukkuba baraa jedhamee waan dhukkubi dubbatamu jira. Maali inni dhukkubichi maqaan qabu maaliidhaan jedha. Maali wallaaltee naan jedhu. Laakki maqaa isaadhaa yoo maqaa isaa dhooftan malee dhukkubichi ammayyuu dhokatee jira. Dhokatee ajjeesaa jira garuu daayinaamikiidha. Hin fixa. Isin maqaa dhawu sodaattu. Inni immoo nama sodaatu hin jedhaan. Kanaaf breaking the silence isa jedhudha. Waa'ee HIV irratti gaa. Wanti dubbatamuu hin dandeenye ifatti ba'ee dubbatamuudhaaf akka malu waa'ee HIV irratti biyya lafaa ammayyaa adeemu keessatti dhukkubni saal quunnamtiidhaan dhufu irratti dubbatamuu qabaadha. Kanammoo irratti qorannoo lafti an itti godhe ijoollee haayiskuulii appar haayiskuul warra kutaa sagalii ka'e amma 12tti jiran irratti. Naannoo kam? Naqamtee irratti ijoollee 722 filadheen achirratti qo'atanii koo waraqata koo gaaffii tamsaasee gaaffii sana sassaabbadhee erga niidaataa fudhadhee waraqaticha irratti chaappanaa godhaa jedhee dhannaan na dhoowwatan. Eenyuun gaafattee? Manuma barumsaa. Utuun hin fixin immoo nan hidhame. Achitti naqamteettis moo? Naqamteettis. Maaliif? Yeroo hundumaa ala deemti warra farra mootummaa wajjiniin quunnamtii qabdi. Warra dhiphoo? Meeshaa fiddee dhufti. Manni seensaa sakatta'amu isheenis qorannoo jala galtu jedhee namni ta'ee baay'een irratti hojjete. Seehamate? Maal hamaduu waa dhaaree gaa iddoodhaan na ga'e. Innaa otoo hin fixinee otoo waraqata koon sassaabbatanii ni dhame. Wantoota keenya kan hordofaa jirtan kun televizyiinii mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isin dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha. Mariin keenya turtii xinnoo booda itti fufa. Yoo muun dhageettamu rakkina keessattuu
Dabattoota keenyaa egaa marii keenyatti deebineerra nu waliin tura.
Jechuun achitti egaa yeroo qorannaa gootudha kan. Yeroon qorannaa godhu kana egaa waraqata raabsee barattoota itti kennadhee guutaa naa kennaa hidhee otoo hin raawwatin. Namni duruma akkuma naqee qabee na duukaa jiru jira ta'a. Amma nama sana otoo hin argin hamma waggaa darbe ni du'e naan jedhanitti ijaan nama sana hin beeku. Si hordofaa ture? Na hordofaa ture. Amma amma alabaati waan isheen deemtuuf hin beennu farra mootummaa kanaatii wajjiniin immoo walqunnamtii qabdi meeshaa fiddee dhufti. Baay'ee baay'ee bakka kan takka takka nama kofalchiisa. Namoota keenya warruma wajjin hojjedhuuf warra qabsaa'u qabalee keessaa hojjetu dhagaa. Nama gaddisiisa. Amma kan kana amma jiru mootummaa warrayyuu as guddatanii as dhufanii egaa warra akkasii kun waluma gargaaranii darbitu waaqinaan jedhan miila nama jala kaa'u. Ayi waaqayyo jiraata dhagaan hidhamus. Hindiddee seenuu mana sakattaanii waan arginu fidinaan jedhu yeroo mana sakattaan ijoollee koo hundumaa xixinnoodha. Ijoolleen koo yeroo si harka ol kaasaa jedhanii sakatta'anii anaanis sakatta'anii alaan dhufaa jira. Qawween mana naanna'ee meeshaan mana kee jira fidee jedhanii aleessaan fidee jedhee lafa fiddee fideedha. Afaan Amaariffaatiin na gaafata. Anoo meeshaa mana koo kan illee bara dargii yeroo bitamu iyyuu yookiin meeshaa mana bulaa yookiin anatu ba'aa lamaan keenya keessaa filadhoo dheeraa abbaa manaa kootiin meeshaa hin jaalladhu. Qawwee hin jaalladhu. Qawwee shugguxii doktoriin nu barsiistu tokko qawween adamuudhaa fi shugguxiin namaa fi jetti yeroo hundumaa yeroo nu barsiistu namoota. Qawween rukutamanii marrumaan ala ba'ee yookiin du'anii dhufan kana baay'ee argina. Biyya kanaa garuu shugguxiinis nama ajjeesa qawweenis nama ajjeesaa itti. Ani kana sammuu keessa jira. Ijoolleen warri isbidirijjitii yeroo sanaa qawwee bitadhu jedhuun fiduu mana baasaan jedhaanii shugguxii fiduu baasaan jedhaanii yoonni fuudhee qo'ime har'a buluun nan laalaa jedhullee. Sabbula moo nabbulaan jedha. Yoo suma ba'a mana. Innaa hin jaalladhu hangana meeshaa waraanaa ilaaluu iyyuu hin jaallu garuu meeshaa guufiddee dhuftee jedhan. Saliqimsame iyyuu eksireedhaan argu karaa nan dhufe isa harkatti baatamu miti. Ani meeshaaf barbaacha hin baane waan akkasii fedhii hin qabu. Maaltu nama amanaree nan hidhamee gaafa isaatti Waaqayyo. Jenevaarraa nama tokko qayyee masqalee keessaa kan cheekii farramu riijanii sana irratti nama beekamaa jedhamee jira. Reed kiroosii naqamtee irraa jechuudha. Nama sanaa hidhee dhufe namni sun. Biyya alaatii. Ollixee namoota hidhaman hundumaa astamaarota fa'ii namoota baratanii namoota gurguddaa haasofsiisee yeroo inni bahu dubartiin tokko laa as keessa jirti. Yoo ol sillicisnu jedhanii adaraallee utuu hin argin akka hin deemne jedhanii naa kadhatu. Ufee watta adaraan ol na liccisee caccabduudha balbala jalaan hin gadi ilaala miila namaa. Balbala natti cufeetu irra taa'ee eega. Anoo kophaa koo simmintoo irra garaadhaan hin ciisa danda'ee cinaachaan hin ciisu. Garuu nan arga miila namaa Ingiliffan dhagaa ani fannoo diimaa biyya alaarraan dhufe jedha. Ingiliffaan Waaqayyoo alaamuu nama waammatti na jechisiisuudhaa fi nama kana ergite hin jedha. Anaaf akka inni dhufe eenyuuf akka inni dhufe hin beeku gasa booddee fuudhee namicha achuma kaayee irra darbeeti maadam naan jedhe ollixee abee maaliif hidhamte naan jedhe waan akkasiifaa fiddee dhuftaa alaa dhufta naan jedhanii hin jedheen. Dhiheessatti ergaatii sukkuumsisaa loltuun yeroo sukkuumu hin himti waan godhaa turte jedhanii. Guyyaa tokkotu na hafe dhiheessa deemuudhaaf lafa addi waraanaatti leenjifamu. Keessa Waaqayyo kanaan waasiidhaan na baase. Yeroo naqee waraqaticha koo sassaabbadhee meeshaabbaatti na godhaa jedhu. Ati oluyyuu lixinii biiroo achuu muka jala taa'inaan jedhan. Mana barumsaatti. Muka jala taa'eetini dookumentii koo
waan barbaadutti madhe gadi naa fidanii alatti lakkibbaa kun chaappaa maaliiti si goona naan jedhan. Sagaagan isaanis? Kana maaliini fuudhee dhufee baqaa waraqata isaayyuu irraa hojjedhuu deebisii jedhan. Irraa sassaabbadheeni biyya alaa deemee dhuma irratti warri egzaaminarsiini peepparii koo warri dubbisan waraqannisees chaappaa hin qabu. Kanaafi recognizing goonuu jedhan. Warri biyya alaa. Maal wayyaa naan jette piroofeesariin koo isheen supervise na gootu. Didanii hin jireen yoo isaan kana didanii waggaa 10 taa'een fixa malee hin deemu hin jireen. Isaanii immoo hin jaallatan. Ishee akkasii hin jaallatan. Biyyatti hin deebi'uutti? Hin deebi'u. Asuma hin taa'aa hin jireen. Ittiin ta'e jechuun dhimma siyaasaatiin wal qabsiisanii. Dubbichi ilaa kana piroofeesar Makuriyaa Bulchaa kan jedhamu beektaa? Isaani tokko kan naa dubbise waraqata koo. Isaan rakkina biyyichaa natu beeka. Waan isheen keessa darbites dhaga'eera. Waraqannisee fudhatama qabaachuu qabaa jedhanii Suwiidinii Uppsaalaa Yuuniversitii irraa achi as dawwalan. Achi barsiisaa piroofeesar? Eeyyee. Piroofeesarii seenaa supervaayizi na gootutti dawwalan. Inni Helsinkiirra jiru immoo nama Finishiidha Finlaandii. Tasumaan kana proving godhu jedha. Indi deeyee naan jettee natti miti isheen supervaayizariin koo. Indi deeyee miti jedheen. I will stay here 10 years and do my PhD. I will never go home. Hin taa'u hin jedheen. Waggaa 10 as taa'een. Hin jaallatan isaanii immoo nama as hin taa'e. Rakkoo hin qabu anammas nan hojjedhaan jedheen. Isee kana gaafa dhaga'anii asiifachi walitti dawwalanii isheen asittiin hafa malee tuun hojjettiin hin galu jetteedhanii walitti himan. Kana booddee maaltu nu dhibee galte soo biyya seetii hojjetti malee nu bira miti jedhanii. Waraqata koo dabarsanii nan fixee siin jechuuf. Sii kennan. Naa kennan. HIV irratti dhaqanii. Egaa HIV beekumsa dargaggootaa hubannoo dargaggootaa fi shaakala isaanii saalquunnamtii ilaalchisee hubannoon isaanii maal fakkaata? Shaakalli isaanii maal fakkaata? Maalitti immoo amanusa jedhuu dhaga. Inni kunii hin dubbatamu hawaasa keessatti. Saalfatu. Hin saalfatama. Taabuusa jedhamu. Waan hin dubbatamne. Waldaan hin dubbattu. Haatiif abbaan hin dubbatan. Dargaggoo fi dargaggoonii akkuma walitti dhiyaatuun yoo waliin haasa'e wanni isaan walitti dabarsanii waan dogoggora qabudha. Waa'ee HIV yemmuu haasofnu waa'ee saalquunnamtii haasofnu. Saalquunnamtiini baroota nuyi ijoollee turree ka'ee amma umurii amman irra jiru kana umurii. Sooramaa keessa hin jira. Yeroo hundumaa waa'ee saalquunnamtii namni dubbachuuf akka hin dandeenye barsiisota saayinsii barsiisan baayoloojii fi sooshaal saayinsii hawaasummaa warra barsiisanis walitti qabee haasofsiiseera. Iddoo boqonnaa kun irra jiru jedhan galaa manatti dubbisaa jenna malee. Barsiifne hin beeknu jedhan. Kuni egaa barsiisota sadarkaa lammaffaa barsiisanidha. Barataan erga goodaa ka'ee hamma 12 fixutti lafa kun jiru saayinsiidhaan baayoloojii adda addaa baayoloojii fi saayinsii hawaasummaatiin lafa iddoo sanaa yommuu geenyu manatti dubbisaa kottaa jennaan jedhan. Barsiisonni. Erga barsiisonni warri digirii lammaffaa qaban digirii tokkoffaa qaban akkas ta'u ta'e dubbiin kun hammam akka inni sodaachisaa ta'e yaaduun jalqabe. Kanaafi mata dureensa callisuu yerootti cabsan ammasa jedhuu dhagaa kanani yaade. Callisuu breaking the silence. Jechuun egaa jimmaa jimmitee hiikuu jechuudha. Jimmaa jimmitee hiikuudha. Hiikuu jechuudha. Waldaan ergiin dubbanne barsiisonni ergiin dubbanne maatiin ergiin dubbanne hawaasi ergiin dubbanne dhukkubichi garuu akka waan ibidda fura qabateetti akkasitti deemaa jira. Dargaggoo meeqadhumee shamarran meeqadhumee mucoolii meeqadhumee still. Istaatistiksiin isaallee sirriitti himamu
akawan hinjiret radar bina irondoba amma yerosi ka e amma mo sa chalu silence insa yokis jimaji miten sa chalu ta ay barasana me barati ni ba ka e Ethiopia ke sati e Ethiopia ma ke sati mul chunsa brayon kan torbatami sadejedu ega yerosana warana tu yujina cimada warani jarren kana ulit ka bani do tokuti akasandu angochud asaje utiyu ture ora HIV asa wan notini mamne male media tini mamne male kesa kesa qoricha se onqabu watadra fi shoveiro takesa tikane ni jal qabar game ay holum tikawati duma tokuti fita kanje utu kesa darbe raje garuga ukubichuna jesa silent killer tu nukayni sagale tu nagesi sina jesa kanafi ukubikuni mo kaninni mori fitajru ga chalchi se kaninni fitajru ur umuri derga gumaf shama ruma ke se jiruti jarren kun manjechuni gawa yo ke qawa gudatu mama ichu ana mota gur gudafi bucoli giddu amma jolle ada fabba male hafantu bay ata dufe enu adute enu adueda kasukusate akofa kakayuti darbe enikuni esetinu gesa nu siluma yesa ittuma yu lafarra nami obbe kunni ojete bulchu enni jolle gudisu ni barsi su ergadu me bodde kana wajirra kachurra mal qaba yenna cal inza timajimite kana wocapsine kane nu indubanne nyu dubata waldan kan indubanne barsisonni kan indubanne armoti fabotin kan indubanne eyu tu dubata ga sajedu rakanka e ujinko simo akuma nislasinin jede HIV ratti komite anisi khara egum safaya ugumma kotini si walitina fida wanta e fi number 6 waldani waldake certificate taken versive nun goto garu lenji to koto kokopa lenji nguni lubota qaba armoti qaba aboti qaba aboti wangela qaba isani yu kuba worrecu bamotati nanjedu male worra jitu dafi worra garmale jiratu ti garu kamiti enni ati cubamada ati kulkullu danje HIV ni bay danga na ma kabajalo yo wana mi chafsira ke garu na man ni swe kazelo kanafi utumalallu luboni kenya yu qabamuti kaane utumalallu boti wangela qabamuti kaane armoti manatti manu masani ke sitti tidufuti kae kanaf malif chaljanna maafirratu wangodamun rajiru maafingonu maaf wankana kabiyebra uganda nemma fakenya bayirratu jetan presidentin biya ilmisa gafa duwe kae ittigadi bayo jechutte kae yeri museveni lubi idosa najirani bishopon meka yemu gadittibani hojetan sabatu qamani figa namni tuqame sofdo saddo kenya kana ani ugani sinin jara harumayu amma tu HIV dubaddo edani dollar laba satti dollar inji satti kristiani Ethiopia wan dubatu natin fakkatu ani waldota kristiana biya kana ke sejrani networki to kongegge santure kani Afrika biya kuda sadi adanatti ana to bakabu tu ture katolikini orthodoxini si evangelical fellowship undum tikenya makani susis qabate waldoti jirani worri wangela undu komite tokkotu ture kore kana ke sana to sabdu kana ke sattille wal sirre so dadamne ay kana ma waldatin finnu kanje utu ba enjira lafina mijiru mo walda ke sa lafidu ku bichiru sachuma waldani dogul kullo tati injira ni ni roba
qulqulloota duwwaan dhufa yoo ta'e yesuus kiristoos ofumaa dhufe jechuudha. Kanaaf yeroo baay'ee obbooti gaaffii jal'oo gaafatta naan jedhu jal'oo miti an sirrii dhuma naa deebisaa dhiyeessi hin gaafadhaan jedha. Baay'ee rakkisaa dhagaa istiil mayyoo ilaaltani sagalee masaa uumama immoo tasuma world aids day isa jedhu sadaasa keessa. Amma gaafa sana bara wannoo fuuneetu dhaadannoo fudhanneetu waa'ee eedsii waggaatti gaafa tokko maqaa dha'uudhaan hin badu. Jira eedsiin asuma jechuudha. Daawwattoota keenya kan hordofaa turtan kun televizyiinii mo'aarraa torbanitti yeroo akkasii kan isin dhiyaatu sagantaa hayyoota keenya jedhamudha. Egaan daawwattoota keenya Dr. Caaltuu Dheeressaa wajjin mariin goonee kana qofaa miti. Isa hafummoo torban dhufu walitti deebina har'aaf asirratti raawwanna. Waan nu hordoftaniif isin galateeffannaa. Guftaan isin haa eebbisu. Nagaatti.